نولافسي يا ربي أبا رحمتا أرمي كنا هندا كيري جباچو نولافسي يا ربي أبا رحمتا أرمي كنا هندا كيري جباچو يا علماء الدنيا كنا قرادو هنجدو نرفادو سبب ديني جزا لساني جنة ما وصور رفادني آكراف تتافتو Urmiin fagaatanii biraa godaanuu urmii isaanii waan gaarii irratti fituu biyyaa deemuu abbaa biyyaa ta'uuni inuu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu yaa ulamaa'i ifaa yaa idmeen dhabne harkaa qabna diinii osoo ifaan dhaame akkamiin deemuree dukkanaanii kararraa makuu ifaa dhabnaanii yookiin boolla badu nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu yaa ulamaa'i kan barate barsiiftuu ummataan dhaabbattu waggaa bara dheeraa diinumaaf yaaddoftu hidhalootaaf waan gaarii mul'isaa kan deemtu kan akka keessanii kumaatamaan rabbi nuuf haa baay'isu urmiin keessa yoomuu harawaa hadeemu namni tokko nama kumaatamaan hin jijjiiramu nama waa beeku nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu ilmaa waa baratuuf tattaafatu lubbuu ofii kennuuni osoo biyya keessa deemanii diiniif rafaaduuni beelan miidhamuuni seenan kee warroota jihaadanii wal fakkaatu kan akka sahaabota jihaadaaf lubbuu kennuuni menuu birmadhu yaa rabbi nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu islaafuu tokko nasinafuu irrafnu haa tattaafannu kan akka sahaabotaa hamzaaleen jadiin ta'uuni fakkeenya dhaloota tarirraa baruuni imaanaa fi haa urmii nu dheeressi nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu yaa ulamaa'i eenyu maqaa dha'ee eenyu haadhisu kan akka bilaalii hedduu mokkoramuuni gidiraan irra gahee yoo yaadatamu garaan nama hammaatu seenaan isaa himameen dhumu warroota imaanaan guutama wajjiini nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu يا بلال مؤذن رسوله صلى الله عليه وسلم ديني قد انديسوف لبوك دبوني يا دلو تدري بكينيا نوفتوني صحابو تبايي ديني فلبوك النوني سيفي فدتوني أدوو تديني جرتي جرموني لبو في دبوني صحابو تبايي كميني مي كمينا ديسو nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu yeroo ammaa jihaadi maaliidha jennee of halaallu jiruun addunyaa tun gabaabduudha urmii saammachuu nama seenaa waamu ta'uuni waamsa ulamaa'i owwaachuun dhagahuu diddee tuffattu somaarraan kuttu nafse matee rakkifte silaafu abbaan diinii rabbumaa kan sitte fakkaate ufumaa of rakkifta nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu yaa ulamaa'i silaafu abbaan diinii rabbumaa beelaan rakkoo meeqa arguuni diiniif dhukkubsatan malee namni fayyaanaadu silaa yoomaa miti xiqqin bira gahu bakka gara yaadu mara bakki gara yaadu silaa yoo milkima nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu
diiniin gaaddisaa jiruuf jireenya irraa boriiti jabaadhaa barattoonni diini urmiin ammaa turamuu hin beekamu haa carraaqqannu musliimoonni hundi nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu silaafuu addunyaan geemii iskiriini osoo taphatamuu achi keessa jedhee yaadamu zozzooree gubachuuni yaa ilmaan namaa fakkeenyi jiru addunyaa akkasii ajalli dhufee jedhee hin dhaamu jireenya fuulduraaf kaayeffachuun khayrii haa carraaqqannu rabbiin akka fedhe harkatti nu dhaabuun mala nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu amma rabbi na laaffise sagaleen lallabuuni ofumaafuu kararra jiraadhu hin beeku rabbi naaf kadhadhaa obboleewwan diini nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu yaa jiru akiraa baay'ee nama yaaddessaa waan biraatiif akkana carraaneen dubbadhu ani asirraa deemnaan eenyu si yaadata martuu geemii addunyaa carraaqqata wallaahi eenyutu si yaadata torbetti si dagatu maalumaa walgeettu khayriitee malee amtuun waan addunyaa carraaqqatte kanumaa si simatu nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu wanni biraa maalii kan na ajaa'ibsiisu akka boriin duune qabrii kokkolfaa qotuuni alaamaa qiyaamaa duuti namaa du'a beeyladaa hanqachuuni boolla buusanii yommuu isa yaaddessu kokkolfaa deebi'u kan du'e miti yaa namaa kan jiru haa yaaddessu nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu yaa namaa ummataan dhaabbatu bulchiinsa kamiyyuu ta'e aangoon akkuma shuumamuun jiru shaaramuun jira nagaya eegsisi walqixxummaan guddifadhu misoomsi biyya kee dhugaa namoota tokko tokko homtuu ittiin fakkaatu dalagaan kamiinuu rabbiin biraa akka ta'u qajeelchaan jallisaan kaabaa kibbaanii bahaadiyaanii sochoosaan adlii mootummaa kamiinuu rabbiin biraa akka ta'u nama garii dhugaa ittiin fakkaatu ajjeesaan jiraachisaa waa hundaa eenyume haa yaadatu nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu haqa rabbiin kaa'etu jira seera uumaa waa mara erga dhalattee of barattee jiraatte malakka dalaydee si gaafata seenaan kanaafuu qaama bichaa furdifachuun faayidaan qabu kanneen maalummaa taayitaa hin beekneef jedhe malee waan biraatiif miti aangoo muudamuu rakkoo hin qabu namni duuti eeggattu haqa walqixxummaa eeguun dirqama kanaaf jecha obbolummaa walii dhaamuu kiyyaa malee namuffatinaa rabbi walii kadhachuu kiyyaa nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu maalumaaf jiraadhaa jireenya asirraa jechuuf kan itti ibsaa kan jalaa dhoksaa rabbiini gaafa isaa biftuu nadamaa ta'an malee addaan galtee dubbiini namni sababumaa wanni hundinuu rabbiin biraa ta'a duraa duubaa alaa manaani ibaadaa jabeeffachuun sirraata rabbiin hin jarjaru jiraachisaa nuumaa dachii waa mara wanni rakkoo koo ta'e waa nama miti kaalii kabboonne milkoofnaa alhamdulillaahi nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachuu
nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa gadi jabaachu yaa nama of gadi qabdee bakka jirtutti utubaa diinii taatu kan waan qabdurraa rabbiifi jedhee arjoomuuf tattaafatu waan biraa hin qabu du'aa insi kadhachuu hin dhabu duraa duubaan bitaa mirgaan gaardiin kee malaayikaa haa ta'u argatu malee gammadu malee rakkoon siin argin waa maraafuu namaa miti hirkoon keenya kaalika haa ta'u nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachu nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachu nu laaffisi yaa rabbi abbaa rahmataa urmii kenna hundaa khayrii jabaachu